سيفن حسن واي سيفن حسن جا أولي جدي في جميع أنقلا لمارا أولي جدي في جميع الرفت متى متى جدي بأولي ببلاد تبو فمارا سيفن حسن كليسا درجمي كليسا راتي درجمته garuu warqee muhiim fudhattu jedhamaa ture akkam jirtu obboleewwan kiyya Andriyo Shaafiti viidiyoo kiyya kana namni agartan subscribes godha likes godha nama bira hagawu mar rakkoon jira yaada namni nama qoodi yoo nama bira gahe rakkoon jira yoo share gotan rakkoon jira baatanii deemtanii yoo YouTube keedhatan search gootanii Andriyo Shaafiti subscribe gotan rakkoon jira yoon kuma dhibba guute rakkoon jira waan jiru walii qoonnee waan hunda gurguranii asirreessitanii waan haasa waan immoo sagalee namaa ta'u sagalee tajaajilanii yaada koomentii jalatti barreessitanii fooloo gootanii sheer gootan rakkoon jira hada su'aal yaa ummata hada su'aal wallahi yaa akhi gaafida siifan hasanii fiigicha isiin fiigde irratti viidiyoo isin maxxansa tigistiin isiitu gaffa'ee bira darbee isiitu gaffa'ee mi'aan immoo viidiyoo wayii qabadhee nuti jira viidiyoo sana ilaallee suutaa walitti deebina isiinis Itoophiyaa yaani siifanis Itoophiyaa isiinis Itoophiyaa isiin garuu lammii biraatiif fiigaa jettee malee siifan Hasan gootitti jabduu bara Oromoon dhiigbisaa bu'aa ture bara Oromoon gabrummaa jala turetti siifan Hasan Itoophiyaa akkas dhiiga saba koo haadha koo abbaa koo beetasaba koo dhiiga saba kooti nyaattuuf fiigee hin gammachiisu jettee dhiiftee biyya biraa zeeginnachiisii jijjiirrachuun seenaa yoomillee hin dagatamne gootummaadhallee waan godhu yoon dhabeette laal waan hin godhu yoon dhabeette waan guddaa goote biyyattiidhaa fiigee biyya saba koo haadhaaf abbaa koo obboleewwan koo nyaataattuu fiigee akkasiin godhu jettee zeeginnata jijjiirratte siifan Hasan ifama. Kanaafuu waa'ee ishii kaleessaa irratti isiin kaanis Itoophiyaadha isiin kunis Itoophiyaadha. Inni hundaafuu tokkuma amma Itoophiyaa isa durii ta'uu baatullee isa duriitii miti Itoophiyaan amma alhamdulillah garuu mee viidiyoo kana seeraan gayaame viidiyoo kana seeraan ilaala abbaa gaffa'e mee anis mee viidiyoo kompiitara kan edit godhame kaameraan waraabee intinaa godheerra zoom godhee isin agarsiisa haqa rabbii dubbachuu ta'e. Galla. طيب سيفوني أكما أرجعت تنو أبان سجلي كنا غالا دورسيته كا غالان جدي سيني غالي رمتي دورسيته كا غالان جدي جزء في كانوا كنا كيستي بجستي وجن إيشني كنيما يعني دبي أدباسو فني أنا با سينكوني كنيما دارو إذا تقرر إذا تقرب سو تاني دارو حق أدبافتشون غاري تري إجاكوتي لاتا إجاكوتي جلتان شكه ما إجاكيسان إمه بتشوفني فكينيا fiigichi jarri fiigan irratti karaa gamaa gamanaatu jira yeroo isiin siifan dhufte qaqqabuu kaatu akkuma argaa jirtanu yeroo isiin qaqqabuu kaatu keessaa gara siifan itti gorte ishiin kun maaliif akka bara darbee tarii gaachirratti dorgommiidha warqeedha waan ta'eenaa wal kuffisanii darbuun illee gaa warqeedha waan ta'eenaa ituma kuffiftee darbatte warqeen badhaafamte waan ta'eenaa tokkoffaa bahuudha warqeen wal ajjeesiisa iyyuu gaa lubbuudha warqee biyya tokko alaabaa biyya tokko kaasu addunyaa irratti beekamu tokko addunyaa irratti ati duraan hin beekamne beekamtii addunyaa guutuu irratti argachuu tokko warqee badhaafamuu lama biyyi kee duraan kabajaa kana caalaa biyya kee irratti beekamte kabajaa guddaa argatta qabeenya sin argatta fiigdee jechuudha fiigdeeti bar waa baatteeti miti kanaaf wal kuffisuun numa gaha garuu otuu isiin kun tigisti kufifteefillee otoo isiin kun kufifteefillee la siifan kufiftus tigisti kufiftus Itoophiyaa jirri yaani isiin kun sama biraati hafiigduu malee tokko garuu warri haqqii jallisan immoo warri Oromoo jibban immoo warri Oromoo dhiiban immoo siifantu isii kana gaffaati yani argaa gara angaroo annam tokko haasoo osoo hin taane tigisti gara kanaan fiigaa turte akkuma argaa jirtan footoo irratti yeroo siifan qaqqabachuu dhuftu keessa itti gortee hin jettu siifan isa qallatti natti fakkaattu gaah gootee bira darfatte dhaqxe tokkoffaa baate siin kun lammaffaa badhaafamte baate
sanarratti warri Itoophiyaa jechuudha yaani sababa biraa ta'anu malee warqee fudhachuun qabdu siifan Hasan jedhanii haasa'aa turanii kunoo warqee si fudhatte akkatti qabatte siifoo baga milkoofte baga wuxxeetii fiigicha kee cinqaa kee agarte sabni kee dhiigni kee maatiin kee Oromoo kee gammadeera. Otuuti kufteen gammanna isiin tigisti darbitus gammadaatu keenya Itoophiyaa keenya isiinillee keenya gammadaatu siif otuuti kufteen hin gaddinano baga dabarfatte baga gammadde baga qalbiin nukusatiin maaliif immoo warra Oromoo kana jibbu jira gaalla wayne gaalla jedhan sagaletti agarsiisan wayne gaalla jedhan sagaletti agarsiisan wayne gaalla yani gisee siifoon dhuftee bira dabarfattu ani shiinna guddiin baay'ee isin kun otoo mo'atteeyyuu saba biraatiin itti Itoophiyaan mo'attee nuti tola nu gammachiisa isiin keenya isiinis keenya garuu immoo jalatti dhumti kun baga hin gammadin jalatti keenya nuti Itoophiyaan mootummaa keenya gammadin nuti tola dhugaa rabbii mootummaa akka biyya bareecha biyya cinqamaa kutuu gammadin nuti tola garuu jalatti jibbaa Oromoo qabduun immoo qalbii cabde isa achii kaatellee hin dhiifne warqii fudhachuun qabdu gaallaan jette garuu isiin Neezerlaandii fidi Neezerlaandii fidi Keenyaa miti kan Itoophiyaati miti siifon bara Itoophiyaan gabrummaa jala jirtu yookiin Oromoo keessatti dhiibamaa ajjeefamaa hidhamaa bara bulchiinsa biraachu bara bulchiinsa hattootaa Itoophiyaan miidhamaa turtetti Itoophiyaa fiigee hin gammachiisu Itoophiyaa fiigee hin gammachiisu garuu an dhaqeen achii fiigee warqee fidaa fi asii dhiiga kootuyyee sabni koo dhiigni buufame ajjeefama jechuu diddee siifoon kana diddaadhaaf lammii biraa saba biraatiif dhaqxee zeeginnata Itoophiyummaa isii jijjiirrattee dhaqxee saba biraatiif fiigaa jirti har'a siraa warqiin kun kan Itoophiyaati. Garuu Itoophiyaan harka duwwaan hangallee lammaffaa baate gara dubartiitiin lammaffaa baate gootichi mucaan ilma Oromoo Taamiraat Tolaa warqii badhaafamee innis Itoophiyaas gammachiisee saba Oromoos gammachiisee Itoophiyaas gammachiisee alaabaa Itoophiyaas ol qabee nullee gammannee alhamdulillah. Kanaafu siifoo baga gammaddee warri dhugaa dabsuuf dhugaa jallisuuf cinqamaa turanii akkanatti dhugaa cinqamaa turanii siifanii warqii fudhachuu hin qabdu otoo jedhanu rabbiin kun warqii sii fudhachiise. Alhamdulillahi rabbil alamin wuxxeetii waan aajjee namni argachuu qaba isiniin jecha tigistis keenya siifanii keenya Itoophiyaan keenya alhamdulillah har'a geenye kan kana caalu immoo rabbiin nu agarsiisu jecha. السلام عليكم.